شامبيونان أتلتيكسي إثيوبيا مارسا شانتمي صدفان فنفني أكاديمي إسبورت إثيوبيا تي درغوما تريم شامبيونو ما كلب أتلتيكسي بانكي دلدل إثيوبيا تين غولبمون نيادة تمام كوبيكين فانا غوتو تاران كابديوان شامبيونا كنانجل مهن ياد هرماتو تان دبالون يادو غدا أتلتيكسي إثيوبيا في الدنيا تاكن نوفي كوريشوم دبلتا دوبينغ راتيم لمكن ديفن إسنيب ديسو فلانيم شامبيونا أتلتيكس إثيوبيا مارسا شانتمي صدفا كانان كابتي ولي غلا موركي دوبرتوتان كلابين أتلتيكس بانكي دلدل إثيوبيا كابتي دي بلما في سدتين يونجفتوم مچالي في إثيو إلكتريك سرقال مفا في صدفان تمران يروتان بانكين دلدل إثيوبيا كابتي دي بطوكو في شانتمي لمان شامبيونيو توم إثيو إلكتريك في مچال سرقال مفا في صدفان غولبان شامبيونا كانان كورنيا لمانو شامبيوني كانتي كلابين أتلتيكسي بانكي دلدل إثيوبيا كابتي وليغالا ديرافي دوبرانيز بسدي في جاتمان شامبيوني تاون وانشوان رغمي شافكو بان سدنو رمفتهم كلابين أتلتيكسي بانكي دلدل إثيوبيا برادر بيز شامبيوني درغمي شا تيتريم رغمي براكنا كابتي وليغالا تين كلابين أتلتيكسي مچال سرقال مفام إثيو إلكتريك مو سرقا سدفا كباچون غولباني جروم رغمي ميتراك مكرنين برادر بي شامبيوني كانتي في براكنس رادبين شامبيون مسا كان كباتشيسيم أتلتين كلب أتلتيكسي بلچين سمغالا شغر بوكي دربا فيم ولتانسون كورنيا لمانو شامبيوني كانتان أتلتون كلب أتلتيكسي بانكي دلدل إثيوبيا واهو جيجمان أرغتان تاو أوبين تيمان رغمي كان راتي مو جمعاني أجاچاتوري أكومان أجاچاتوري مو وان نغرغاري رغمي كان انجفت ديرا باي گمدير ادرگومي كانن جيواچ گوت اوجي بايو جنا كليبنيسي وانتوتا برباچسوتا نوگوتو نا اوجي تنس باي لينچسوتا گوگو ببريدو عارفي بايو جي سنقاونا ايو جنا كلبا كينيا ميندا دان تريننگ دان دورمي دان وانت باي دان نوگرگارا سان ميلكاينا كناف گيني ياو كلبا كينيا فيلي گلتو ما جداف ماقانكو گچو فيسان جداما كلمنا كيس جرمه توبيا نكتبان كده. جيتين ملكاين نكينيا وجي دا وجي عرفت جنا باي جنا يروندا غنامس غلغلس وتونجرين كوشون كينيا نونس نغرغارا نوجي سيسا تراني نوسو في كينيا تي كارا دندينون غنام يوجن سابو دمو با في كينيا وجتا كاسيت دا وتيتين كابتن كونون دي كان ارغامو دنداي سانچمو واقنس نو غرغاري كارا شمراتي نسيراتي نسي درغومي سدربه اقو املكاراتيس ساكناسي وانجا ارغچو گيوچو اچتي ملكاي نگيا كان درغومي كان مودو كان نگودي اوجي كوتي اوجي كوراتي او اكامينا كنو جتي جيرما فيدو دندو قاما كوراتي
hojjedheetinin koochii koo wajjin taane sababii milkaa'ina kootii hojii kootiin jedha hundumaa olitti. Atileetota 1,000 ol kan hirmaachise shaampiyoonaan kun morkiin turee fi baay'inaan hirmaachuun kan baroota darbaniitirraa adda godha. Leenjistoonni fageenya dheeraa gargaaraa koomishinaraa Huseen Shiboo, komaandar Toleeraa Dinqaa fi pirezidaantii itti aanan federeeshinii atileetiksii Itoophiyaa Gazzaanya Birraas kanuma ragaa bahu. Baay'ee namatti tola. Wal dorgommiin kun akkuma beekamu marsaan 50 sadaffaadhaati. Waan baay'ee namatti tolu kan agarree keessumattuu atileetonni 5,000 fi 10,000 baay'inni isaanii kan duraaniitti ol baay'ee ta'aniiti. Gara dhiiraatis gara atileetota 60 olii kan ta'anii 5,000 immooyyuu gulaalallatti akka agartee garee 5,000 addaan hiramaniiti kan gulaalli godhame. Kun waan baay'ee namatti tolu atileetota babbaayyee atileetota horataa akka jirru biyya keenyatti waan nutti agarsiisu. Atileetonni har'aa argite kun 10,000 atileetonni moo'atte tokko amma 3 kan ba'an ijoollee namarratti hojjataa turanii warra namarratti shaakalaa turanii wal dorgommii xumura 10,000 akkana qabxii akkana argachuun kootti anis akka leenjisaa tokkotti baay'een itti gammade. Tokkoffaan kaayyoon wal dorgommii kanniini maalidha inni atileetota waggaa hunda itti dhamaatee hojjisiisaa baatee qabxiin isaanii eessarra jira maal fooyyessuu qaba fuuldura immoo olompikiin jira fuulduraaf immoo iyyuu taphni guutuu Afrikaa jira isa kanaafillee waan nu hir'ate itti guutuudhaaf wal dorgommiin akkanaa kun madaaliidhaaf illee waan gaarii waan ta'eef haala gaariidha baay'ee namatti tola. Dorgommiin barana shaampiyooniin 53 Itoophiyaan kun kan adda isa godhu atileetota ga'umsa qabanii fi atileetota abdii namatti turan baay'ee irratti argineerra. Atileetonni shaampiyoonii kana irratti hirmaatanis dakaa kaasee hanga gubbaatti kwaalitii ka qabu. Abdii kan namatti horu irratti hojjette irree bu'a qabeessa ta'uu dandeessuu fi baay'ee kun yoo baratame biyya keessatti atileetonni ga'umsa qaban yoo akkasitti biyya keessa galanii dorgomanii ijoollee jalaa dhufaniif guddattootaaf illee humna guddaa ta'uu fakkeenya guddaa ta'uu kaka'umsa guddaa waan ta'aniif haala isaa baay'ee goonee akka waggaa 2-3 darbe irratti eddee guddaa kenneefiin ilaaliya. Shaampiyoonaan baranaa dhugaa dubbachuuf an akka yeroo darbee an akka waggaa har'aa waggaa 2 har'aa hin ta'iin haala dho'aan hirmaannaa warri naannolee warri kilaboota hunduu kan irratti hirmaate ijoolleewwan ciccimoowwan as keessatti dorgommii kana keessatti kan agarree fi akka Itoophiyaatittis boru alaabaa biyyattii tanaa akkuma kaleessa nuyi godhaa darbine ijoollee as keessatti bakka keenya buutu kan as keessatti argine waan ta'eef baay'ee cimaa ture. Kanarratti rikardiiwwan haaraa kan galmaayitoo baay'ee atileetota ciccimoowwan bakka keenya bu'u laallee irra as keessatti jechuu hin dandeenye. Gara caalu hojii kan leenjisaa qofaatu hin taane ofii isaaniitiifis tattaafachaa jechuudha. Hojii akka sirriitti hojjechuu qabaatu. Kilaboonni biroonni amma barana laafaa jiru batalee Oromiyaa keessa kan jiran kilaboonni suni hojiidha. Hojiin hojjechaa hin jiranii hojiin hojjetame wanta guddaarra ni ga'a. Hojii maalidha wanti hundumtuu kan dhufu yoo hundoom bara darbe. Shaampiyoonaan amma baay'ee hin dhiyeessani yeroo gara dhumaarra ture yeroo darbe hundoon baay'ee dorgommii irratti hin goone sa'aatiin hin arganne beektaa. Gina akkuma qophii keenyaatti garuu wanta bareedaa arfii hojjenne waan ta'eedhaaf yoo kan isaan irraa barachuu danda'an yoo hojii maadha waan milkaa'inni hunduu kan dhufe. Atileetonni kilaboonni wal dorgommii cimaa gochuu kilaboonni bifa wal qixxaataa ta'een dorgommiin ho'aa ta'u. Lammata fakkeenyaaf akka Shaggar Siitiitti illee yoo ilaalle Shaggar Siitiin reefuu hundaa'ee ji'a 3-4 dha.
gaumsi nasirratti argisiise immoo baay'ee guddaadha. Kiliboonni adda addaasa waan baay'ee dorgommii ciccimaa nama hawwatu argisiisaniiru irratti hojjetaa jiru. Wal dorgommiin kiliboota jidduu jiru baay'ee baay'ee namatti tola. Sadaffaa federeeshiniin biyyoolessaa fi olompikii waliin ta'ee dirree irratti argama. Qaama nageenyaa akka nageenyi bu'e argisiisaati jiru. Waltumsanii hojjetaa jiru. Kun itti fufuu qaba. Baay'ee gaariidha. Akkasumas immoo miidiyaanis immoo yeroo yeroodhaan dabareedhaan dhufee gaggaafachuunsaa uummataaf ifa gochuunsaa uummatatti beeksisu guddattoota as ta'anii hin argineef immoo foddaa televizyiiniidhaan ilaalanii fi kakka'umsa guddaa ta'a. Oggaa kana keessattuu addunyaa irratti dorgommiiwwan guguddaan jira olompikii dabalatee jechaadha. Kanaan dura atileetonni ta'een asirratti hirmaannaa godhanii jiranii giddugaleessa wal dorgommiitu ture ji'a sadiin dura jechaadha. Inni immoo wal dorgommii kana qophii ta'eefi jira ijoollee teenyaaf jechuudha. Kanarratti akkuma duratti kaase dorgommiiwwan addunyaa irratti hirmaannu akiroos kaantirii akka Afrikaatti akka addunyaatitti olompikiin indoor geemsiiwwan baay'eetu nu fuullee jira jechaadha. As keessatti immoo ijoolleen amma asitti ilaalaa ijoolleen ciccimoowwan achirratti hirmaatan boru bakka iddoo ijoollee guguddoowwan bu'an ijoolleen as keessatti ilaalaa kan turre waan ta'eefu ijoolleen ciccimoowwan bakka keenya buutu keessattuu amma Itoophiyaan shaampiyoonan Itoophiyaadha. Ijoolleewwan bakkee ijoollee amma tanaan dura qabxii addunyaa irratti galmeessan bakkee buutu kan irratti argannu waan ta'eef gahaadha jechuu nan danda'a. Ijoollee babaay'ee as keessatti arginee jirra jechuu nan danda'a. Hojii keenyas hojjennee cimnee Itoophiyaa shaampiyoonaa qofatu hin taane akka biyyaattis biyyatti keenya maqaa waamsisuuf hundumti keenya jabaannee akka hojjennu jedha. Gara fuulduraatti dorgommiin atileetiksii inni dhumaa olompikiidha. Olompikiin irratti biyya koofis ofii kootis wanta guddaa galmeessuudhaaf nan hojjeta. Amma kaayyoon keenya kan hojjennuufi irra guddaan wal dorgommii biyyi keenya irratti hirmaatan fageenya kanaan olaantummaadhaan mo'achuudha. Kaayyoon keenya alaabaa biyya keenya addunyaa irratti mirmirsinee biyya keenya gammachiisuu maqaa biyya keenya ol kaasuu atileetota keenya maqaa itti horachuu kana kaayyoon keenya yoo ta'eef ammas atileetota akkasii horataa jirra. Fuulduraaf olompikii irrattis wal dorgommii adda addaa irrattis atileetota qabxii olaanaa argachuu yookiin galmeessuu danda'u horataa jirra. Kan akka bukkee dirribaadhaan shaggarsiitti dhaagartee jirra. Nurrat Malaakillee naannoo Amaaraarra akkuma isaan immoo iyyuu gammachuunis argitee jirtaarra kilabii mana ibsaa biyyoolessaarra. Kanaafuu ijoolleen kunniin wanna tokko ijoollee wal-dorgommii kanarratti hin galle kan akka Salamoon Barruu dabalatee biyya keenyaaf qabxii gaarii hin galmeessan kan jedhuun abdii qaba. Kunis ta'ee garuu gara fuulduraatti iddoon dorgommii kana caalaa fooyyatee mijachuu akka qabuu fi Finfinneen alattis shaampiyoonaan kun qophaa'uu akka qabu hirmaattoon dorgommichaa gaafatanii jiru. Shaampiyoona kanarratti wantoonni fooyya'uu qaban hedduutu jira. Itoophiyaa Atileetiksii Federeeshinii jalqabee hamma kilaboota garaagaraa keessattis rakkinoota hedduutu jira. Tiraakiin kan jiru akka naannoo Finfinneetti. Tiraakii kanaa fi akkaadaamii kanaa fi sulultaa qananiisaadha. Bakka atileetota duubaa dhufaniif baay'ee ulfaata. Tiraakii hojjetanii wanta gaarii fida jechuudhaaf miidhaan irratti hojjetu murteessaadha. Maal hojjeta akkamitti akka hojjechuu qabdu immoo sulultaa dhaxxee ispiidii irratti nan hojjeta gaafa ittiin ulfaata. Asimmoo akkaadaamii kana seensisuudhaaf hin eeyyamani. Atileetonni baay'ee rakkachaa jiru jechuudha. Anumas dabalatee atileetonni hedduun isaa rakkina keessa jira jechuudha. Amma dorgommii kana asitti kan dhumneef tiraakii kana hojjennee miti. Iddoo biraa hojjenneeti kan gara kana dhumne malee atileetiin tokko tiraakii fiigee mo'achuudhaaf tiraakii irratti hojjechuu qaba. Tiraakii irratti osoo hin hojjetin immoo asitti ulfaata. Kanaaf immoo hojjechuudhaaf miidiyaan barbaachisaa. Itoophiyaa Atileetiksii Federeeshiniittis akka Oromiyaattis
Iddoo meedaa atileetiksiidhaaf ta'u hojjetamaa hin jirus hin jiru jechuu danda'ama. Bakka fiigicha gabaabaa kana gara fuuldura olompikii ga'uu ni danda'ama jedhee nan yaada. Kanaaf biyya keenya maateriyaaloonni hin jiran, sulxanoonni waan hin jirreef gadi aanaa waan ta'eef wixeetiin keenya gadi aanaa ta'e na gara fuuldura yoo sirriitti yoo hojjetame namarra yoo hojjetame na sammuurra yoo hojjetame iddoo guddaa ni geenya jedhee nan yaada. Kan fooyya'u qabu federeeshiniidhaan wal qabate baay'ee cirqeetii irrattis maal maal irratti tukureetiin godhan yeroo baay'ee. Dheeraa irratti dhaan isaan tukureetii godhanii. Kanaafuu waan tokko tokko sirraa'eeti kana caalaa Itoophiyaa keessa dhiisii biyya kan birootti illee moo'achuu akka dandeenyu nama. Itoophiyaa jedhamtu kun fiigichaan beekamte kun meeshaa ammayyaa teekinooloojiin tumsame dhabuun ishee baay'ee nama gaddisiisa. Istaartingi bilookii irraa kaasee finiishingii footoo finiishii irraa kaasee laappii lakkaa'uun maashiniin as taa'u irraa kaasee daanyi murteessitoota wajjin yeroo yeroodhaan walitti leenjisaa fi murteessitoonni wal bu'anii himannaa yeroo adda addaa ta'u. Atileetota walitti wal cinaa dhufan immoo ayidentifaayi gochuu adda baasuuf rakkachuun baay'ee salphina guddaadha. Asirratti baay'ee isteediyeemii dhabuun isteediyeemii ammayyaa ta'e isteediyeemii hedduu bakka taa'umsaa keessummaan kabajaaf atileetonni taa'anii daawwatan uummanni galii taa'u dhabuun waggaa amma kanaa deemnee jechuudha baay'ee saalfachiisaadha. Kuni baay'ee kan nama gaddisiisudha. Kan irratti hojjetamuus qabu kan miidiyaan illee irratti hojjechuu qabdanidha. Kan fooyya'uu qabudha. Ilaa wanti fooyya'uu qabu agartee jira sarara tokko. Ijoolleen ispaayikiidhaan kan fiiganii ispaayikiin immoo dhagaadha inni sararri tokko. Isa kan immoo atileetiin akka carraa ta'ee warri mitirii tokko 100 irraa hamma 400 sararaan fiigu isaan kanaaf baay'ee waan badaadha. Kanaafu isa kana federeeshinii biyyoolessaa fuulduraaf akka jedhamutti yoo kan daddabee kan dhumu taate. Isteediyoomiin guddichi magaalaa Finfinnee keessa jiru Umaara jedhanii yoo ta'e gaariidha. Hammas yoo kun immoo yoo sirraa'uuf bara dhuufiif illee rakkoo guddaa waan ta'eef dirreen sirraa'uun irra jira. Tiraakiidhaan waliin qabatee akkuma beekamu isteediyoomiin Itoophiyaa Finfinnee keessa jiru ammas dhumataa hin jiru. Garuu ji'a 4-5 booddeen dhumata jenneetti abdii qabna. Yaa ta'u malee ijoolleen bakkee itti shaakaltu, bakkee itti dorgomtu. Finfinnee keessatti rakkoon hin jira. Kana waliin qabatee haa ta'u malee ijoolleen ba'anii karaa naannootitti tiraakiiwwan naannoo irratti ijaaraman afaman irratti shaakala godhuuf haala biyyattii waliinis waliin qabatee wanni haalli jiru xiqqoo gahaa waan hin taaneef rakkoowwan quunnamaa jiru rakkoo akkasiiti jechuu nan danda'a. Naannoo murteessitootaatti wanti sirraa'u jira. Wanti sirraa'u tokkoffaa kaameraan ga'aa ta'e namoonni aktiif ta'anii ogummaa ga'umsa qaban finiishingi eeriyaa kanarratti eeguu qabu. Lammata eddeenatti amma atileetonni kun dorgoman qilleensa keessatti dorgomu. Dirree kun dirree shaakalaaf darbee ta'u malee dirree dorgommiif ta'u miti. Maaliif tiribiyuuniin qabu. Qilleensaan rukutamaa fiigu yoo fiigan amma 10,000 yoo fiiganii argitaniittu waan isaan irraa dhowwuun qabu reebamaa laphee isaanii rukutaa deema. Kun immoo dhiibbaa guddaa qaba atileetota irratti. Sadeffaa shaampiyoonii biyyoolessaa kana
finfinnee duwwaa keessatti ugguruutuu hin ta'in haalli nageenyaa rakkisaa yoo ta'e illee bakkoonni adda addaa jiru. Akka hawaasaa fa'aa amma iddootti rikeerdiin fooyya'uu danda'uudha. Iddootti atileetonni immoo tun miidhamiin fiiguu danda'anidha. Qilleensa achi jiru baay'ee bareedaadha. Kana kanaan walqabate godinatti illeetu ba'eeti. Akka Wallaggaa Stadiyeemiitti, akka hawaasaa Stadiyeemii kanatti, akka Maqaleetti yootuu deemame atileetonnis tun miidhamiin utuu rakkatiin qilleensa sanarratti haala gaariidhaan. Dorgommii isaanii dorgomuu danda'u jechuudha. Gara fuulduraatti mee Finfinneedhaan ala baatanii tooti naannoo irratti fakkeenyaaf hawaasaa tiraakiin jira gara Naqamteettis tiraakiin ni jira iddoo garaa garaa asan laallee manqinaa jiraattu iyyuu malee gara fuulduraatti shaampiyoon atileetiksii Itoophiyaa kana Finfinneedha baastanii naannoo irratti akkasumallee bulchiinsa magaalota biroo irratti dorgomsiisuudhaaf karoora qabdan maali? Dhugaadha fakkeenya amma tiraakiiwwan amma bishooftu irratti tiraakiin afamee jira ayyarhaaliitti jechaadha isarratti amma ijoolleen. Olompikiidhaa qophooftu naannoo sanitti ho'as waan ta'eefu naannoo sanitti geessinee achi qubachiisnee akka shaakalan achitti shaakalanii ga'ee shaakala ga'ee akka argatan hin goone jenneetti karoora qabannee jirra. Kara kaaren kara hawaasaatittis kara diriirawaatittis karas fuunee inni shaakalsiisne jenneetti karoora qabannee jirra. Sanii waliin qabatee kaa olompikiin paaris. Gaajjira olomost kara ji'a ja'a fi torbaatu nu hafe kanarratti karoora kana qabannee jirra Finfinneedhaan alatti baanee naannoo ho'atti deemnee hojjechuu qabna jedhee tan inni yaada qaba. Ispoortiin atileetiksii ambaasaaddara ta'uun maqaa Itoophiyaa addunyaa irratti beeksisuu qofa osoo hin taane dinagdee biyyattii utubuu keessatti illee gahee olaanaa qaba. Atileetiksiin mallattoo biyyaa ta'uun maqaa gaarii horate kun yeroo dhiyoo keessa garuu beekanis ta'ee osoo hin beekin atileetonni biyyattii qorichoomni dabalataa fayyadamuun adabbiidhaafis saaxilamaa jiru. Kun immoo maqaa gaarii biyyattiin kana dura ispoortii kanaan horatte xureessaa jira. Maqaa keenyaafis yaaddudha biyya keenyaafis yaaddudha akkuma beekamu. Biyyi beekumsaanis qabeenyaanis sadarkaa guddaa irra jiraatanii balaa kanaan saaxilaman kan akka raashiyaatti dhugamanii jiran nummooyyuu nama lamaa sadii afur taanaan biyyi keenya waldorgommii kanaan atileetiksiin ala ta'uudha. Atileetiksiin nummooyyuu mallattoo keenya eenyummaa keenya aadaa keenya atileetonni keenya baay'een kan ittiin of danda'anii maatii isaaniis qarqaaranii biyyas qarqaaraa ittiin jiran waan ta'eef atileetiksii kana. Dhabuu keenya ija tokkoo miti ija lachuu dhabuudha. Guyyaati guyyaatti kan irratti hojjetamuu qabu atileetonni keenyarree of eeggannoo guddaa kan godhan miira kana keessaa ba'uu kan qaban Abbabee Biqilaa yaadachuu kan qaban daraartuu koomishinar daraartuu Tulluufaa Qananiisaa Baqqaleefaa Xurunesh Dibaabaafaa atileetota hedduu waamuun hin danda'ama isaaniin maalirraa ka'anii eessa ga'anii luka qullaa fiiganii. Jedhamee yaadamuu kan qabu fakkeenya guddaa qabna akkoo Abbabaa Biqilaa meetirii 100 fiige miti meetirii 104 fiige miti kiiloomeetirii 42 meetirii 195 fiige kuni yaadamuu hin danda'u kun fakkeenya ga'aadha gootummaa qarshiif miti maaliif miti yeroo sanatti gootummaa biyyasaaf armaasaaf adda baasaasaaf fiige kuni waan adda addaatiin miira adda addaatiin dabalataan qabxii argadha jedhee atileetiin yaadu tokko. Dura du'ee jechuudha maaliif yoo san argatiin fiiguu akka hin dandeenye murteessee jechuudha. Qorannoo waldaan atileetiksii addunyaa yeroo yeroo gaggeessu akka agarsiisutti Itoophiyaan atileetonni ishee qorichoomni dabalataa fayyadamuun sadarkaa jalqabaa irratti irra jaha keessaa ishee tokkodha. የዓለም አትሌቲክስ በየአመቱ እንደሚያደርገው ወደ 195 ሀገራት በስሩ አሉ ከዛ ውስጥ 7 ሀገራትን በምድብ ሀ ወይም ካታጎሪ ኤ ላይ ከቷል ኢትዮጵያ ከዛ ውስጥ ከ6 ሀገሮች ጋር አንድ ላይ ሆና
በካታጎሪ ኤ ውስጥ ትገኛለች ማለት ነው። ወልዳን አትሌቲክስ ያዱኛ ቢዮታ ሊበተኮፍ ሰገልተሚሽን ሚሴንሳ ሰዓት አንራ ወጋውጋ ቁራኖ ገገሱን አትሌቶን ኢትዮጵያ ቆሪቻ ሆነ ደብለታፈ የደሙን ቢዮታ ስተርካ ጀልቀባ ከሰት ተርገች አትሌቶን ኢትዮጵያ ድርጎሚ ፈገኛ ዴራ ማራቶን ይፊ ወለካ ማራቶን ይረትርማተን እንጅፈቹ ቡአ ጉዳዋን አርገተኒፍ ሰናፍሞ ቆሪቻ ሆነ ደብለታፈ የደሙ ደንደው ጀርመኒ ዋንሸከመኒፍ ቁራኖን ጭሜን ኢትዮጵያን ስተርካ አከሰት ድረበደም ያንን ጥቅም ለማግኘት ሲባል ዶፒንግ ተጋላጭ ሊሆኑ ይችላሉ ተብሎ ከሚገመቱት ሀገራት ውስጥ ወይም ደግሞ ስፖርቱ በጣም ከፍተኛ ጥቅም ይዞ ስለሚመጣ በካታጎሪ ዓለም አትሌቲክስ አስቀምጣታል ማለት ነው። አትሌቶን ለከነ ባየን ሳኒ ሁበኑን ቀበን እንግሊ ፈዱብሰኒ እንደንዳኒ አትሌቶን ናኖ ከነ ዱፋን ባየን ሳኒ አርከዲ በጌሳ ሰደተም አፋኑ ማማሪ ፋለ ከንዱ ቢነ ሂንጀረኒ ዋን ከነ ተኤፊ ከናኖ ገረብራስ አከሱም ቶኮ ቶኮ ዋኑ መጥቆ ቶኮ አርገደም ዮም በደሳ በዱ ያደ ለመተሞ ሌንጅስቶታ ገዲ ቡኦታ አን ሰደርካ ኦልበኡ እንደንደኝ አናቲ አሲንስ ገ ኤጀቹፍ አትሌቶተ ዋዱብስ ወንደንደኝት ዋቶ ኮቶኮ አድቫይዝ ጎደኒ ማናጀሮን ገንደከሰ ማናጀር ኦፍ ጀነን ገሩ ሌጋል እንታኒ ሌጋል ታኒ ቢየከነከሰ አግሪመንቲን ቀብ ገንደከሰን ቢፈቀጣ ሙራቲን አትሌቶተ ኤርገኒ ፋይዳ ደዳር ገቹፍ ጀነንት ጆልስ ዶጎጎርሳ ኦፊስ አትሌቶንስ ዶጎጎ ማልጎቹ ቀብ ኦጌሰፈያን ጅራ ሳፕሊመንቲን ቶኮቶኮ አንበርባች ሱጅራ ካንደፍቀሳኒ በከቡ ኩኑ ኑሚ ደሞኑ ገርጋራ ጀደኒ ኢትላተም ኤፍዱ ዋሊቅም ሱቱን ታይን ዱጉቱን ታይን አደባሰኒ እርገ ቁልቁለ ፈተኒ ቦድ ኢትፈየ ደሙ ቀብ ካና እዴ ተኮተኮ ትለ ላኮኒ ኦጋ ቃማ አትሌቶ ታየ ዱቦዴ ጅሩ ኢንጅሩ ጀቹ እንደንደኝ ጅር ቢያላ ቢየከሳ ኩኒ አባቹ ቀባ ሴራት ለዴ ያቹ ቀባ ኩኒ ወራ ሴራን አለ ቢያላት ነሞተ እርገኒ ገላና ረት ፍጭሲ ሰኒ ቁርጥምኛጭ ሰኒ ሉቡሳኒ ቅሳሰኒ ቂጥ ኦልማሌ ገዲን ላለሙ ነሞነ ከዝጎናኒ አትሌቶት ቡርጃጀሰኔቹ ከነረቶ ጂኖ ጀተሙ ቀባጫ ዶፒንግ ስንል ተጠቅሞ የተገኘ ብቻ አይደለም። ወደ 11 አይነት የህግ ጥሰቶች አሉ። ከዛ ውስጥ በይበልጥ አሁን አትሌቲክሳችን ላይ ተጋርጦ የሚገኘው ከዚህ በፊት የነበሩት ህግ ጥሰቶች ወይም ኬዞች የሚያሳዩት ተጠቅሞ መገኘትን ነበረ። አሁን ግን ተጠቅሞ ከመገኘት በተጨማሪ ደግሞ ለመጠቀም መሞከር ምንለው ወይም ደግሞ አትሌት ባዮሎጂካል ፓስፖርት ምንለው አለ። አትሌት ባዮሎጂካል ፓስፖርት ማለት ምን ምንድነው? አትሌቱ ምርመራ ቋት ውስጥ ይገባል፣ ለረጅም ዓመት ምርመራዎችን ያደርጋል ማለት ነው። እነዚህ ምርመራዎች የሚደረጉት ከውድድር ውጪ ነው፣ ወይም አትሌቱ መገኛ አድራሻውን ሞልቶ በሚያደርገው ውድድር ውስጥ ከውድድር ውጪ የሚደረጉ ቤት ውድድር እየተሄደ የሚደረጉ ምርመራዎች፣ የተለያዩ ምርመራዎች ይደረጉለትና ቆሪቻ ሆነ ደበለታ የሮጀን ፈየደምኔ ከነርገም ቆፎ ሶንታኔ ፈየደሙ ፊያሉን ነማደብሲስ ወልማገለት ሲሪ ቆሪቻ ሆነ እቲ ነማደብሲስ ቁረተኩ ትጅር ሰነከሳ አማ አትሌቶኒ ኬኛ ሴራ አትሌቲክስ ባዮሎጂካል ፓስፖርት ጀረሙ ጨብሱን አደበማጅ አትሌቲክስ ባዮሎጂካል ፓስፖርት ጀቾኒ አትሌቲን ቶኮ ኢዶ አርገመሳ ኢርገጉቴ ቦድ ቃምዲ ቆረት ድርጉም ሚናለ የሮበርባዴ ትደቀ ከንቆረቱ ደበለታን ቆሪቻ አትሌቲን ፍ ከለቲን ቆረኖ ሙለቹ ባቱስ አዴም ሰከስ ጅጅረ በፊዱ ድንዳ ሳንካን ሆርዶፍ ጀቹ ቆሪቸዮ ፈየደሙ ባቴስ ቀቤ አርገሙፊ ደበርሴና ማብራፍከኑ ኢዶ አርገመሳ ጉቱ ዲዱ ወዲፈኖ ሶባከኑ ቆረኖ ጎቹ ፈዲ ደቡን ነማደብሲስ ባይጠቀሙት እንኳን ይዘው ከተገኙ ሲያዘዋውሩ ከተገኙ የመገኛ ድራሻ አለመሙላት በራሱ ግጥሰት ነው። ብዙ አትሌቶች ምናልባት ብዙ የስፖርት ቤተሰቡ ብዙም በዚህ ዙሪያ ላይ ያን ያህል ግንዛቤ ብዙም የለም። ግን ምንድነው መገኛ ድራሻዎች አለመሞላታቸው ማለት ምርመራዎችን ላለማድረግ ምክንያት መፈለግ ተብሎ ስለሚቆጠር እነዚህን አለማድረግ ራሱ እንደ ተጠቅሞ እንደተገኘ እኩል ነው የሚቆጠረው። አለመረመረም ብሎም እንቢተኛ መሆንም ተጨማሪ። ስለዚህ ህግ ጥሰቶቹ ወደ 11 አካባቢ ናቸው። የሐሰት መረጃዎችን ማጭበርበርም ህግ ጥሰት ላይ ከተያዙ በኋላ በሚያቀርቡት መረጃዎች ላይም ያልተስተካከለ ወይም ደግሞ ታማኝነት የሌለው መረጃ ቢያቀርቡም ይሄም ዶፒንግ ተብሎ ይቆጠራል። Thank you.
قريتشم دبلتا مدانيا كرسا أتلتيكسي إثيوبيا تعرف كناف دوابر بادون جهيك أمون دا تيم توكو كان أتلتيكسيات نوي نولي غرسون رجرا لما تمو سبيشالي مناجروت وان كان أوجين كان ساتنو داركتي كنمتي كمان إسان نوي تي إسان وجولة إسان جالا جيران وجولة إسان أمتني بي على بزنا صاف إرغان حال كاني غويا واي إساني وردوفاني أكا وجولين كينيا وان كانت كيسا غلاني أكا إنسات الامنة إساني وان إرغودانو جاتو كان رجرو فدرشين أكا فدرشين موتومان أكا موتومان أكا أولمبيكين أكا أولمبيكين وادان أكا وادان إرات إتشيني إتيك رانو جاتو نرجرا وان كان را وان نكوني موي بابا ياتي وان تكون أكانت فالام نكون أكانت أمامنان يا تابا كيسا على اللي أدابا مولي أكا بياتي تونان دينو وان دي كينيا وان كان رات ورك يساتو مويو ورري مويو اوغيسي فيادا وان كانرات تشماني وجاتو سنارجرا ستوك هولدر لينجسان اتليتين اي بولشيسني سبورتي هوند ماتين سبورتي هوند سا كانرات موتومن بيوليسا ميديا اسرات توجاچو قام قامن نغينيا هادا بي غبا كون بي يكينيا بيادو غدا يادو حماد nageenya wajji walqixxeen ilaala kana dopingi biyya kana amma yeroo amma jiru kana walqixxe yaaddoo ta'eera bakka yaaddoo walqixxe ta'eera kanaaf kana keessaa bilisa ta'uun irratti hojjetamuu qaba yeroo yeroon irratti hojjetamuu qaba jibbuu qabna baay'ee jibbuu qabna yaaduu illee hin qabnu jechuudha seeratti illee dhiyaachuu qaba jechuudha ምናልባት የኢትዮጵያ አትሌቲክስ ፌዴሬሽን አንድ ተቋም ነው በራሱ መስራት የሚገባውን ስራ እየሰራ ይገኛል ሆኖም ሌሎች ባለድርሻ አካላት ደግሞ በተጨማሪ በተለይ ይሄ እንደዚህ አይነት ግለሰቦች ከሌላ ሀገራት ባልተገባ መንገድ ወደ ሀገር ውስጥ ገብተው ደግሞ አትሌቲክሱ ላይ ደግሞ ተጋላጭነት ሊያሰፉት ወይ ደግሞ እንዲከፋ ሊያደርጉት ይችላል ብለን እናስባቸው ግለሰቦች ግን ሌሎች ድርሻ አካላት በህግ ሴክተሩ ያሉ በጤና ሴክተሩ ያሉ ብዙ ከቁጥጥርና ከቁጥጥር ጋር የተገናኙ ባለስልጣን መስሪያ ቤቶች ጋር ግን በተቻለ መጠን ከዚህ ቀደም ከነበረው ደግሞ ይበልጥ ተጠናከረና ፌዴሬሽን አትሌቲክስ ኢትዮጵያ ዳባታ ተቋንታይፍ ፈዳልቶ ተከራ ሲራን አላን ገረብያ ሲነኒ ረኮ ቆሪቾም ለደብለታኩን አካማት ጎዳልቶዎቹ ቃምኒ ሲራ ፈያፊ ከነም ብሮሁንድ ካንትራጫላ ጭምኔ ቅንዱምና ሆጀቹ ጋር ሀንገ ዮናቲ ሁባኖ ኦሙ ሆርዶፊፊ ቶ አንኖን ጎኒ ጋደ ጀኔናማ የሮ የሮን ቶ አንኖ ቆሪቾም ለደብለታኩን ጭሜዋን ፌፍ አትሌቶን ዲኬ የድርጉም ይወን ረትር ማታኒን ሪከርዲ ፎየሱን እንጅፈቹን ቶ አንናንኩን አካ ጭምዋን ጎዱፍ ሳጥልሙማ ዋን ደብሉፍ ኖቲስ ካንድሪ ጫላ ጭምኔ ረቶጀቹ ቀም በያመቱ የዶፒንግ ይዘቶቹ እየተቀያየሩ እየመጡ ነው ያሉት ስለዚህ ያ ደግሞ በራሱ ምንድነው የሚያመለክተው ከዚህ በፊት ሲሰሩ ከነበረው ደግሞ በተጠናከረና ወቅቱን በጠበቀ መልኩ የቁጥጥር ስራ መሰራት አለበት ብለን እናምናለን ስለዚህ ከዚህ አንጻር ግን አሁን ካለው ሁኔታ ማንጻር እንዳልኩ ነው አለማችን ላይ ብዙ አትሌቶቻችን በዚህ ስኬት መንገድ በጣም ብዙ ሬከርዶች ያሉት ሀገር የሬከርድ ባለቤት የሆነበት ሀገር የተለያዩ ኮርስ ወይም ደግሞ የውድድር ቦታዎች ላይ የተሻሉ ሰዓቶችን በመሮጥ በደንብ ጥሩ ይዘት ላይ ያለን ሀገር ስለሆነን በዛው ልክ ደግሞ ተጋላጭነቱም ሊመጣ ይችላል ብለን ስለምናስብ ከዛ አንጻር ተጠራከረ ከዚህ ቀደም ከነበረው በደንብ ተጠራከረና በተደራጀ መንገድ መሰራት አለበት ብለን እናምናለን።